dandeesse dubartoota haa ta'an malee waa'ee Oromooti. Hundi keessa irratti hirmaachuu ture. Dubbanuu mata ijaajii jiran maaliif akka hin gadhuudhaan adda irratti abbaa keessan waa'ee Oromootti ta'a. Hundi keessa lakkoofsa. Afrika, BBC, we tell you, Ethiopian government is a killer. Ethiopian government is a killer. BBC, we tell you, Abiy is a killer. Abiy is a killer. Prime Minister of Ethiopia is a killer.
Maalisufne. Xalayaan kana BBC'tti torban darbanii katabamee galeera. Xalayaan kun inni amma dubbisuudhaaf jedhu. Ingiliffaadhaan kan inni katabame. Hunda isaallee dubbisuu dhiisee darbee dubbisaa jechuudha. Akkuma inni rikoordiin nu ta'uu fi akkuma BBC'n sagalee nuun ta'uu taanaanii gaaf tokkollee itti gaabbu miti. Itti gaabbu miti. Gaafanneerra torban tokko fuuldura gaafanne BBC nu gabaasaa jennee homaa nuun gole garuu. Haa ta'u malee isaa mana dubbisaa. We are Oromo Women Association in the United